kandawo chujirtan copy Dr. Google Show. Copying Dr. Google Show, kam magala Chicago tisini dabru arra kesumma to kusini kam. Kesumman tun artist Kariat Yusuf jedanin. Artist Kariat Yusuf barresitu fi director movie Asanti jedanin. Adde Kariat copy keny gafi keny kabaje copy Dr. Google rat dufu ketif galato. Alen gudda galato manis ninja na feru khaysani. Adde Kariat movie barresun waan guyyaa yaadde yookaan waan halkan ciistee bulte tokko qalamaa fi waraqaa fudhattee irra barreessitee sanimmoo muuviitti deebistee qaawwa tiiviitiin akka namni ilaalu godhuun waan iizii mota yaanni sun eessaa sii dhufe? Weelgaa duraanis waanuma akkanaatiin hojjechaa ture biyyatti jechuudha. Televizhiina qophii afaan Oromoo keessatti dhangaa sagantaa bashannanaa jechuudha. San keessattiin waa'ee diraamaa kanaas barreessuufis keessattis qooda fudhachee hirmaachuudhaan waa hedduu achitti waan hin dalagee jiru feete. So kanaafuu asittillee dhufee muuvii fudhadhee barreessee keessattis qooda fudhadheetis ta'ee piroodiyuusii godhee daayireektis godheetis akkaaniin waan kana asitti biwuldi godhuu na godhee jechuudha beete. So kanaafuu ammaas kana qofa osoo hin ta'inis biyyatti tiyaatira adda addaatiin hojjechaa ture mana tiyaatiraatitti jechuudha. So kanaafuu akka fakkeenyaaf yoo hin seemu Gumaa, Daawitii Jireenyaa, Araddaa Abbaa, Hajuu Ugaa tiyaatira dhedheeraa sa'a lamaa ol kafixuudha. So achittis san hojjechaatiin ture. Sana qofa osoo hin ta'in Oromiyaa keessa hundumaa deemnee agarsiisna ture. Akkasumas gaa beektee televizhiiniinis Oromiyaa keessa deemeeti mul'isa. So waayeen achirraa arkadhe saniitiitu as fidee akkaaniin hojjedhu na godhe jechuudha. Asittillee mana barumsaa akkanumattis deemeetiin ture waanuma aartii kanarratti jechuudha. So kanaan na gargaaree hojjechuudha. Yaa biyyatti muuvii hojjettu hojii kiyya jettee ganama baatee muuviin hojjettee gala jettee hojii kiyya jettee waan hojjettudha. Biyya kanatti hojii kee hojjechaa sa'a saddeet hojjettee mana galdee sa'a saddeet booda warri iskuula dhaqanii kun sa'a san booda immoo dhuftee mana galtee barreessitee waan kana hojjechuun sitti hin jabanne. Kuni ni jabaata. Garuummoo maaltu jira seete? Ati waan tokko hojjettuuf akkami aartiin Oromoo yeroo kana maalirra jiraa hajuu saniitiitu xiqqashoo beektee na cinqaa ture. Kanaafuu mee aartii Oromoo kana guddisuudhaaf dura maal godhuun nurra jira? Ifumarraa eegaluun nurra jira. Eeguun nurra jiru oo namni tokko fidee nu haa guddisuu hin jettu. Maaliifii fi keetii hojjettee agarsiistee namni biraatis irratti si gargaaruutu irra jira. So kanaafuu akka salphaatti miti. Hojii ni hojjetta, hojii alatti jireenya kee mataa keetii adda addaatu jira. Garuu sanuma hundumaa'u beekte mee uummata keenyaafoo as dhufnee nuti biyya kana keessatti maal hojjenneeti dhiheessina ogummaa keenyaan jechuudha beekte saniitiitu gaa akka dirqamaatitti fudhanneeti uummata keenyaaf waan isaan gammachiisuu danda'u tokko dalaguu danda'e jechuudha. Kan biraammoo ani kanaan duras agatee walitti dhiyaanna si beeka. Muuvii kana hojjechuudha artistummaan keessa kee keessa akka jiru yeroo baay'ee na ibsitee turte. Haa ta'u malee muuvii kana hojjettu barreessuu fi daayireektii gochuuf alayyuu Minnesota deebitee ganna qabbana keessa buna aduu keessa hojii kee dhiistee Minnesota deebistee warri muuvii kana irratti hirmaan irra baay'een isaanii Minnesota dha. Baay'ee isin dhibnee onni kun? Na dhibee ture. Jechuun hojii hayyama fudhattee hojiirra hogguu deemtu huggayyuu hayyama hogguu gaafattu hojiirrattis beektee xiqqasho dhiibbaas irratti fiduu ni danda'a. Haa ta'uuti garuu ani wanni na dhaabu tokkollee hin jiru maaliifif kaayyoo hin qaba. Maaliif kaayyoon kunis mee aartii Oromoo guddisuun qaba hajuutu beektee if keessatti fudhadhe jechuudha. So kanaafuu haalaan hin danda'e waanuma hundumaa beektee. Baalaansii godhaatumaan deemaa ture. So kanaafuu dhugaadha. Asirraa deemeetiin Minnesotaattiin deddeebi'a of dayii kiyya lamaan achitti dabarsaatiin achumarraan yeroo tokko tokko daayireektii dhufeetiin hojii gala ture. So kanaafuu ni rakkisa. Garuummoo maali? Beektee
North America kana khaysati artin oromo hangam takka hojjata maajira jette hoggu ifgaafattu beyti artin oromo kha heddu fuula duratti deemaajirun jiru. So kanaafu akkami namni beyti khara arti khanatti hundinu akka cime irratti hojjatu nu godhe. Ana qofa osoo hin ta'in ijoolleen achi jirtu sanis hanga midnightiif dabarsineeti hojjannee ganama hojii seenan ture beekte. So kanaafu sa'a qabaataniiti miti ijoolleen achi jirtus filmii kanarratti hojjatte jechuudha. Garuu oromummaan isaanii waan itti dhaga'amuu fi sababa san itti gaafa hojjatte hin jira. Mee filmiin kun maal irratti hundaa'eet hojjatan maal irraa natti tuquu dandeessa? Filmiin kun gaa wanni irratti hundaa'e yoo jenne jireenya Ameerikaa kana keessatti. So as keessatti bu'aa bahiin beekte egaa sirra qunnamu ni jira akka ilmoo namaatitti jechuudha beekte. So kanaafu waanuma jireenya biyya kanaa keessatti egaa namni biyya keenyarraa dhufee asitti haala akkamiitiin jiraata? Jireenyi isaa hoo maal fakkaata? Beekte maaltu isa mudata? Jaalala keessattoo maaltu namni mudachuu danda'a? Hajuu isaan keessatti egaa waa hedduutu keessa jira. So kana egaa xiqqashoo gumuufiin bahu keessa deemnee akka gaariitti ilaalla. So hanga sanitti egaa yaa jireenya biyya kanaa. Kanaan duras Saamsoon Maarqos asii muuvii agartuu barraaqaa jedhan baasee ture. So Chicagoon Hollywood Oromiyaa taate moo akkam? Well gaa so akkas nu taate hedduu bareedaadha. Hedduu nitti gammadalleedha. Saamsoonis Chicagooma jiraata. Anillee Chicagooman jiraadha gaayi. Dr. Google Show illee Chicagooma jiraata. So kanaafu gaariidha gaa namoota akkanaa kana as keessaa argachuun keenyaas gaariidha. Yaa fuulduratti waliin hojjechuu hariiroo qabdu? Maaliifi like namoonni fadhinnaa qaban Maarqos qofa osoo hin ta'in beekte Saamii qofa osoo hin ta'in jechuudha. So kanaafu isa qofa osoo hin ta'in namoonni fadhinnaa qaban hundinuu walitti dhufnee ogummaa keenya kana sheer yoo goone hedduu bareedaadha. Maaliif fakkeenyaaf ati maybe aktii godhuu ni jaalatta ta'a. Yoo dhuftee beektee nu wajjin nu biratti hirmaatte waan akkanaatiin fedhaati. Bikka ni qabdanii yoo jette waan gaariidha. Namni kaameeraamaanis ni jiraata, editarri hedduutu jira. Oromoon hayyuu hedduu qabdi. So kanaafuu namoonni artii irratti hirmaachuu barbaadan hundinuu walitti dhufnee waan tokko hojjechuudhaan nurra jiraan jira. No amma aktaroota yookaan artistoota Oromoo walitti fiduudha. Speeshaalii namni amma muuvii aktii gochuu danda'u. Namni amma Saamiin isin barreessa daareektar Idiit kan godhusiisuma. Ati isin barreessitaa kan daareekti godhusiidha. Artistoota Oromoo warra aktii beekan fuulduratti guuruudhaaf yookaan waliif fiduudhaaf yookaan barbaaduudhaaf quunnamtiin isaan sin arguu danda'an warri muuvii kanarratti hirmaachuu fedhan maaliifi namni baay'een fedhii artummaa hin qaba. Avenue hin jiru bakka of expressitti gochuu danda'u. So infrastructure kana lafaa qabdu karaa namni isin quunnamuu danda'u karaa adda addaati. Ani yaadne kiyya kana maali film production Oromoo tokko dhaabuun nurra jiraa jedhee warra amanu keessaa tokko ani. Maaliifif yoo nuti production filmii Oromoo tokko yoo as keessatti especially North America waan jirruuf karaa North America kanatti ammaas North America kana qofa keessatti osoo hin ta'in Europii warri jiranis hundinuu jechuudha beekte. Bikka jiran sanitti production filmii Oromoo tokko jiraachuutu irra jira beekte. Maaliifif namni hojjechuu barbaadu yoo production filmii tokko jiraate dheexee hojjecha jechuudha. Bikka sanitti ogummaa akkanaatiin qaba auditionii si kennuu ni danda'ani. Akkasitti hojjechuun ni danda'ama. So kanaafu maaliin ja'a nuti warri as jirru warri ogummaa ni qabna jennu beekte walitti dhufnee production filmii Oromoo tokko dhaabuun nurra jira. Kanaan ja'a ni beekte. Maaliifinsi waan gaaffii kana si gaafadhe seete amma warri artii kanaan dura artiin kun is a gift kennaa rabbiiti.
namni tokko tokko aktii gochuu hin danda'a probably aktii godhe hin beeku ta'a but kennaa san hin qaba but avenue karaan tokko kan inni express ittiin of gochuu danda'u kennaa rabbiin kenneefi san deebisee ummata keenya karaa artiitiin akkaataa itti tajaajiluu danda'u artiist aktarii baasuu san irratti hojjechuun I think dirqama natti fakkaatu. Kun egaa ana qofa osoo hin ta'in hunduma keenyarraa'u eeggama wanni kanaa jechuudha beektee maaliifiif artii Oromoo guddisuu feena as baanee haa gurmoonu beektee yoo walitti gurmoone waan guddaa tokko fiilmii Haaliwuuditti dalagamu tokko dalaguu ni dandeenya. Maaliif yoo jette ogummaa adda addaa warra qabutu jira. Oromoo keessa ijoollee Oromoo jechuudha beektee hayyuulee meeqaa tamiitu jira. Soo kanaafu yoo irratti hojjenne beektee yeroo duraatittis nama dhiba akkanatti laafaa miti hojjechuun haa ta'uuti garuummoo jabaataniituma yoo keessa dabran wanni hin hojjetamne tokkolleen hin jiru hin jira. Akka adde kariyaat gaafii keenya kabajjee qophii Dr. Gugul irratti dhufuu keeti galata guddaa qabda. Dhumarratti carraa sii kenna miseejiin ati artiistotas ta'ee uummata Oromootii dabarsuu barbaadu. Wanni naannoo dabarsuu barbaadu tokko pilees koppiraayitii eegaan jaa maaliifiif waan namni itti dadhabe tokko fuudhanii maxxansuun gaarii miti kanarraa ilmaan Oromoo hundinuu if haa qusatuun jaa akkasumattis gaa waan hojjenne kanammoo. Dhuftanii kan ulaaltaniin jaa akkasumattis DVD'n hogguu bahuuse DVD's gaa bitattanii akka tokko tokkoon keessa bitattanii akka mana keessanitti ilaaltaniin jaa keenya qofa osoo hin ta'in kan egaa filmii asaantii qofa osoo hin ta'in filmii adda addaa ka bahu amma akka atuu maqaa kaasteetti saamii Maarqos hojjete agartuu barraaqaa kanaas taanaan beektee namoonni hundinuutu kontaaktii. Godhee fiilmii kana haala akkamiitiin argachuu akka danda'u beektee osoo isinis haala mijjeessitanii gaariidhaan jira. Egaa isin hundinuu galata guddaa qabdan kanaa. Egaa artiist Kariyaat Yesuuf galatoomi horii buli horii qophii Dr. Gugul irratti argamuu keessa. Isinillee galata guddaa qabdan. Thank you. Na guddaa dee wal baraddeen gaafa dee makaasee haftee qabdu uumaan badhaafamtee waa cuftishee kaajiidhaa miidhagnisee.